الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Obboleeyyan Islaamaa, hordoftoota Kaaf Oromiyaa Channel hundi keessanuu, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hadhallee insha Allah darsii barnoota dabrerraa gadi hafe qaacidaa nuuraaniyyaa irraa mufradaa kutaa lammaffaa qabadhe isiniif dhiyaadhe. Insha Allah nu duuka bu'aa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الأول: حروف الهجاء المفردة. الدرس الأول jechuun barnoota tokkoffaa jechuu, mata duree jalqabaati. حروف الهجاء المفردة jechuun xuruufa, akkuma torbee dabre ibsine, xuruufa jechuun qubeedha. الهجاء jechuun waanuma Arabiffaan barraa'e kana hijaa'ii. المفردة jechuun ammoo takka takkaan dhaabbatte jechuu. Kanaafuu qubeelee lugaa Arabii, qubeelee afaan Arabiffaa ta takka takkaan dhaabbatte jechuu, ta walitti hin hidhamin itti baana. Torbee dabre haga raa oofnee achirratti dhaabne. Insha Allah kaafirraa itti fufna jechuu. Okay, kaadha irraa jalqabnu insha Allah zaadha. Zaa, zaa jennee dubbifna. Zaa jechuun ijaarumsi isaa, ismiin isaa yookaan maqaan isaa qubee lamarraa ijaarame. Qubeen lamaan inni irraa ijaarame isii diddiimtuu tana. Isiinis zaa mataa isaatii fi aliifa zaa kana dheeressu. Kanaafuu zaa jennaan. Zaa jennaan. Bocni isii ammoo, rasmiin isii isii tana, gurraattii tana. Isiin bocni isii tun qubee takka, tuqaa takka gubbaa irraa qabdi. Kanaafuu warri tuqaa qabu martuu maal jenneen? Tuqaa haga fedhee haa qabaatu, tokkos, lamas, sadiis, afuris haa qabaatu, jalaayis haa qabaatu, gubbaaf bakkuma fedhe iyyuu haa qabaatu, warri tuqaa qabu walumaa galatti mucjam jedhama. Kanaafuu isiin tuni mucjamii jechuu, tuqaa takka gubbaa irraa qabdi. Bocni isii sarara isii raa fakkaattu tana. Makaarija isiititti dabarra. Makaarijni isii fiinxee arraba keennaa, fiinxee arraba keennaa hundee ilkaan jalaatii jalaatitti gadi qabuudhaan zaa jenna. Afuurri gara alaa gabbaa. Isiin harfuu seequuti. Siiquu. Zaa jennaan. Kanaafuu makrajni isii fiinxa arraba keennaa hundee ilkaan jalaa hanga qarriffaa lamaan dhaqqabutti itti maxxansuudhaan zaa jennaan. Baarakallahu fiikum. Akkas. Ka itti aanu immoo siin, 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 siin. Bocni isii isa gurraacha kana. Wanti isiin irraa ijaaramte ammoo walumaa galatti harfii sadi isii diimtuun katabamte tana. Harfiin sadiin tun siin mataa isii, yaa siinii tana dheeressitu, sii ta jechisiiftu, eegasii nuun dhumarra jirtu tana. Siin jennaan. Siin, siin. Siiniin tuni waan tuqaa wayiituu hin qabneef muhmal jedhamti. Muhmal jechuun warra tuqaa hin qabne martuu muhmal jedhaman, tuqaa hin qaban. Ijaarumsi isii qubee sadiin kana, bocni isii isii kana. Kanaafuu makaarija isiitti dabarraa. Makaarijni isii akkuma zaati. Zaa fi siin makaarijaan tokko, ka biraallee ka ganaa dhufu ni jira. Siin fiinxa arraba keennaa hundee ilkaan keenna kan jalaatitti gadi qabuudhaan hanga iddoo qarriffaa lamaan dhaqqabutti hundee ilkaaniititti arraba qaqqabuudhaan siin, siin jenna. Isiin illee hurufa seequu jedhamti. Zaalleen akkasuma jechuudha. Zaa, siin, zaa, siin. Makaarijni jira tokko. Haya, isa kana dabarra. Inni kun shiin jedhama. Shiin, shiin, shiin. Shiin bocaan siiniin wal fakkaata. Bocni jaraa siinii fi shiin tokkoma, homaa garaagarummaa hin qaban. Bakki isaan itti garaagarummaa qaban tokko tuqaalee tana. Siin tuqaa homaayyuu hin qabu, muhmal jenneen. Shiin ammoo tuqaa qaba kunoo. Tuqaa hagam qaba? 3 gubbaa qaba. Kanaafuu mucjam jedhama. Shiin mucjam jedhama. Bocni isaa eega kana ta'e maqaan isaa ammoo tana jechuudha. Isii diimtuu tana. 3 irraa ijaarame akkuma siinii. Shiin mataa isaa yaa shiinii kana dheeressu shii ka godhu, ergasii ammoo nuun dhumarra jirtu. Shiin jennaan. Shiin jennaan. Shiiniin kuni makaarijni isaa walakkaa arrabaati. Walakkaa arraba keennaa yookaan qixxee arraba keennaa a'ama gubbaa bakka walakkaa arrabaa sanitti qajeelutti ol maxxansuun shiin jenna. Wayita jennuyyuu walakkaan arraba keennaa a'ama gubbaa daariktima itti ol qajeelaa jechuudha. Shiin, shiin jennaan. Inni shiiniin kun harfii kam wajjin bahaa? Jiimii waliin baha, harfii dabre keessaa jechuudha. Jiim wajjin walakkaa arrabaatii bahaa jechuudha. Shiin, zaa, siin, shiin. Haaya. Isa biraatitti wayita dabarru ammoo saaditti dhufna. Saade, saade, saade. Saad bocaan gurraacha kana, haala gurraachaa kana fotoon isaa akkana fakkaata. Maqaan bocni isaa isa kana jechuudha. Rasmul harfi ka'eedhaan akkana jira. Egasii ammoo ijaarumsi ammoo kana diimaa kana. Qubee meeqarraa ijaaramee ismiin isaa yookaan maqaan isaa? Qubee 3. Isaanis saad mataa isaa, aliif kunoo argu jirtanii aliifa saadii kana dheeresse saa godha. Ergasii ammoo daal dhumarratti. Saade, saade, saade. Haaya. Saad tuqaa hin qabu, muhmal jedhama. Warra tuqaa hin qabnerraayi. Ammallee warra seequurraayi. Saade. Haaya. Makaarijni isaa ammoo bakkuma reefuu zaa fi siin baha jenne sanii baha. Innis eessa? Fiinxi arraba keennaa hundee ilkaan keenna ka jalaa hanga bakka qarriffaa lamaanii dhaqqabutti maxxansuudhaan fiinxa arraba keennaa saade, saade jenna jechuudha. Baarakallahu fiikum. Muhmal jedhama, tuqaa hin qabu. Makaarija isaallee dubbanne, bocni isaa gurraacha kana. Haaya. Zaa, siin, shiin, saade, daade, daade. Daad bocaan saadimaan wal fakkaataa tokkoma, bocaan garaagarummaa tokkollee hin qabu. Haa ta'u malee daad saad muhmal jenneeni, daad ammoo mucjam tuqaa qaba. Tuqaa hagam qaba? Tuqaa tokko gubbaarraa qaba. Kanaafuu mucjam jedhama. Daad akkasuma saadillee huruufa fufurdoo 7 keessaallee tokko. Huruufa fufurdoo 7 keessaa ka dabre keessaa khaalaallee jirra. Saadiin lammaffaadha. Daad sadaffaadha. Kaafi ammoo armaan gaditti dhufa jechuudha. 3 hafe, 4 hafe. Haaya. Daad mucjam jedhama. Tuqaa tokko qaba. Bocni isaa kana fakkaata. Rasmiin isaa. Ismiin isaa ammoo qubeelee 3 irraa ijaarame akkuma saadii. Daad mataa isaa tokkoo fi lammaffaa aliifa isa dheeressu daa ka godhu, eegasii daal. Kanaafuu daade, daade jedhama. Daad iddoon irri irraa bahu ammoo makrajni isaa manni isaa cinaa arrabaa irraa baha. Cinaa arrabaa, cinaa arrabaa yookaan mirgaa yookaan bitaa kama feene jechuudha. Lamaan walduu kan ta'u lamaan keessaa kama tokkoma fudhannaa, cinaa bitaa yookaan cinaa mirgaa ka arrabaa jechuudha. Gara a'ootitti fuula a'oo kennaatti maxxansuudhaan daade fuula a'oo gubbaa keessaahu Fuula a'oo gubbaatti maxxansuudhaan, fuula jechuun bakkuma a'oon ittiin nyaattu kanatti maxxansuudhaan hafuura keenya ukkaamsinee cinaa saniin baafna jechuudha. Daad daad jenna jechuudha furdaa irraa innillee. Haaya. Zaa siin shiin صاد ضاد. هايا. طا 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 طان bocaan akkana jira xaa jedhama. Bocni isaa kana fakkaata. Gurraacha kana jechuun bocni isaa. Ijaarumsi isaa ammoo qubeelee lamarraa ijaarame. Diimaa kana akka argu jirtan. Qubeen tokkoffaan xaa mataa isaatii fi lammaffaan ammoo aliifa xaa dheeresse kana. Kanaafuu xaa jedhama. Xaa hin jedhamu. Xaa qofa jedhama. Maa'inaan xaa fi aliifa qofa qaba waan ta'eef xaa jedhama. Haaya. Inni muhmali tuqaa tokkollee hin qabu. Muhmal. Warri tuqaa hin qabne kamuu muhmal jedhama jenneerra. Muhmal. Bayiinsi isaa bakkeen inni irraa bahu fiinxa arrabaati. Fiinxi arraba keennaa xoo gara gubbaa jechuudha. Fiinxi arraba keennaa garri gubbaa hundee ilkaan keenna ka gubbaa lamaanii kana irga jechuudha. Irga yookaan irga hidda ilkaaniitii ol jiru kana sanitti ol maxxanee xoo xoo jedhama. Fiinxi arrabaa hidda ilkaan gubbaatti ol maxxanee xoo jennaan. Haya, xaan kun huruufa furdaa irraayi. Huruufa furdaa torban jenne san. Khaa takka, saadiin lama, daadiin sadi, xoodhaan afur, dhaa shan, ghayn jaha. Jahan kun furdaadha. Eegas qaafiin itti dhufnaa. Warra torban kana walumaa gala furdaan. San keessaa xaan tokko jechuu. Makaarija isaa himneerraa muhmali tuqaa hin qabu huruufa furdaadha. Makraja isaa fiinxa arraba keennaa hundee ilkaan gubbaatti ol maxxansuudhaan xoo jenna jechuudha. Dhaa ka itti aanu dhoo dhoo dhoo. Dhaan bocaan xoodhaan wal fakkaata. Haa ta'u malee dhaan mucjam yoo ta'u xoon muhmali. Mucjam waan ta'eef tuqaa takka qaba gubbaa irraa dhoo jennaan. Bocni isaa kana fakkaata, xoodhaan wal fakkaata. Ijaarumsi isaa ammoo qubeelee sadiirraa ijaarame, qubeelee lamarraa ijaarame maqaan isaa. Akkuma xoon lamarraa ijaarame, ka isaallee lamarraa ijaarame. Dhoo mataa isaatii fi aliifa dhoo kana dheeressu. Dhoo jedhama. Makaarija dabarra. Makaarija yookaan iddoon inni irraa qara'amu, iddoon inni irraa bahu fiinxi arraba keennaa fiinxa ilkaan gubbaatti maxxanuudhaan. Fiinxa ilkaan gubbaa ka duraa lamaan kanatti maxxanuun arrabni keenya fiinxi isaa fiinxa ilkaan duraa kana kan lamaanii kanatti maxxanuudhaan dhoo jedhama. Dhoo dhoo fiinxa jechuudha. Dhoo dhiifama wajjin xoon taa waliin baha harfii dabre keessa taa wajjin baha bakka takka. Taa fi daal xoo wajjin bakka takka bahanii taa fi daal. Dhoon ammoo dhaal wajjin baha. Dhaalii fi saa wajjin. Saa, dhoo, dhaal. Sifa isaaniittu garagara malee makaarijni isaanii tokko jechuu sadiin kana. Zaa, siin, shiin, صاد ضاد طا ظا. ظان اللي حروف فردا الراين. عين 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 عين. Bocni isaa haala kana fakkaata jechuudha. Bocni isaa kana fakkaata gurraacha kana. Muhmal inni tuqaa hin qabu. Tuqaa waan hin qabneef muhmal jedhama. Qubeeleen inni irraa ijaarame qubee sadii. Ayin mataa isaatii fi yaa aynii kana dheeresse ayin ka godhee fi eegas ammoo nuun ayin jedhama qubee sadii irraa ijaarame. Muhmali tuqaa hin qabu. Kanaafuu muhmal jedhama tuqaa hin qabu. Makaarijni isaa ammoo walakkaa kokkeeti. Ayin qubeelee walakkaa kokkee keessaa inni tokko. Ka walakkaa kokkeetii bahu lammaffaan eenyu haa haa as olitti dabre sanii haa Ayn bakka tokkoo bayan. Bakka tokkoo bahan. Ayn. Zaa. Siin. Shiin. Saad. Daad. Xaa. Dhaa. Ayn. Ayn. Ghiin. Ghiin. Ghiin bocaan aynii wal fakkaata. Ayni muhmal yoo ta'u ghiin ammoo mucjam tuqaa tokko gubbaa irraa qaba. Kanaafuu mucjam jennaan. Ayniin kun ghiiniin kun hurufa furdaa torban keessaallee isa tokko. Kagarra dabre khaadha jennee tokko, lammaffaan saadii, sadaffaan daadii, afraffaan xaa, shanaffaan dhaa, jahaffaan ghiin, torbaffaan qaaf. Kanaafuu ghiin hurufa furdaa heevii warra jedhamu san keessaa tokko, isticlaa warra jedhamu san jechuudha. Kanaafuu ghiin jedhama. Qubee sadiirraa ijaarame. Ghiin mataa isaa yaa fi nuun. Ghiin. Makaarijni isaa ammoo ol dhihoo kokkee dhihoo afaaniitii ba'a. Ol dhihoo kokkee dhihoo afaanii. Kokkee kana gara ol aanu jechuudha. Gara afaanitti asaanu, gara hidda arrabaatti asaanu san achii ba'a. Ghiin. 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 Zaa. Siin. Shiin. Saad. Daad. Xaa. Dhaa. Ayn. Ghiin. Faa. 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 Faan bocni isaa kana fakkaata. Waan akkana maramee eegasii dheeratu kana faa jedhama. Faan bocni isaa bifa gurraachaa kana, gurraacha biratti mucjamii tuqaa tokko qaba. Kanaafuu mucjam keessatti laakkayama. Bocni isaa akkana fakkaata. Faa jedhama. Eegasii ammoo ijaarumsi isaa ammoo qubeeleen inni irraa ijaarame qubee lama. Faa mataa isaatii fi aliifa faa kana dheeressu. Kanaafuu faa jedhama. Fa'a hin jedhamu jechuudha. Faa qofa jenna. Makaarijni isaa ammoo makaarijni faa fiinxee ilkaan keenna ka gubbaa, fiinxee ilkaan keenna ka gubbaa ka duraa kana jechuudha. Keessa hidhii jalaatiin tuquun, keessa hidhii jalaa, gara keessaa hidhii jalaa ilkaan gubbaa kanaan ciniinuudhaan gadi qabuudhaan faa af af bakka san jechuudha. Faa faa jennaan. Baarakallahu fiikum. Zaa. Siin. Shiin. Saad. Daad. Daad. Xaa. Dhaa. Ayn. Ghiin. Faa. Baarakallahu fiikum. Viidiyoon isin dheerataa barnoota keenya asumarratti kunneen inshaallah. Ka itti aanu ammoo viidiyoo biraa keessatti walitti deebinee itti gadi fixna. Nu duuka bu'uun dagatina. Subscribe godhaa. Kaaf Oromiyaa channel share godhaa. Ijoollee teessanitti affeeraa, baradhaa, wal barsiisaa. Waan nu dogongorre dogongortan jedha nu sirreessa. Waan nu ammoo tolchine ammoo koomentiidhaan nu jajjabeessa isiniin jenna. Baarakallahu fiikum. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.